jedhe maaluma jedhe mee cal hin dubbate jedhee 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 jedhe takkittima keessaa nutti hin badanu manatti fayyadamna maal jedhe mee callisiin jedha bar jedhee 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 hin dubbata seete si'ati dubbate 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 takkittima keessaa nutti hin badanu manatti oolla jedhee mee cal hin dubbate bar. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nu cufaatu Rabbiin khayrii nu haa waffaqu. Nu cufaatu dardara amantaa Islaamaatiin dhaabbate Rabbi nu haa godhu. Dubbii amma sheekhni hafidhahullahu wara'aa je'ee haasawa dheeraa bareedaa nama gammachiisu keessaa tamaayyii tana haa je'u ta mulladhaa je'e kana. Shaa'ireen Islaamaa tokko maal je'e wakun ka rajulin in ataw ba'dahu yaquuluuna marra wa haadha al-atharu je'e. Wakun ka rajulin akka gurbaa tokkoo tahi je'e. In ataw ba'dahu yeroo ati duutee namni si boodaa dhufe Akkasi moo akkam? Generationa nu dhuftee nu dhaaltuutuutu jiraa bara. Ilmaan keenya irraa qabii warra biraattis. Yeroo warri boodaa dhufu san faana kee laallatanii hunnootii bar laal tun faana isaatii bar nutiis akka isaa haa taanu ja'anii ka irra deeman nama akkasii tahii je'eetiti shaa'iriin yeroo walaloodhaan kaayu akkas godhe Rabbiin nu cufaatii fi dardara islaamaa cufaatuu akka shaa'iriin je'e kana Rabbi nu haa godhu. Amma yoo warra sahaabotaatis achi deemnee ilaalle ilaal abbootiin teenya ta dhugaa isaani aleeyhim minallaahi ridwaan umrii isaanii xiqqoo keessatti waan guddaa Rabbiin radiyallaahu anhum wa raduu an isaanirraa jaaladheetiin jiraa jedhe. Sirraa jaalannaan jibbinsi hin jirtuu beeki. Huural eynii fooqii jannata keessatti arkattu laggeen farshoo ta bishaaniitii ta aannaniitii ta deemarra jaalala Rabbiitutu caala. Waridwaanu minallaahi akbar jaalala Rabbiitutu irra caala akbaru min kulli shay. Waa cufa irra caalti. San keessaa lubbuu teessanii durallee lubbuu tiyya kaniin yaadachiisu gurbaa tokko haa je'u eega fadiilati sheekh waa je'i naan je'an jechuudha. Gurbaan sanii Mu'aadh ibnu Jabal Abi Abdirrahmaan al-Ansaarii radiyallahu anhu yoo kalee jiraattanillee waan umruma isaa akkaataa itti islaamawe je'eetiin kute amata 18tti islaamawe inni. Amata 34tti du'e. Islaaminaa amantaa Islaamaa keessa amata meeqa jiraate? Ama 18 islaame. 34tti du'e. 16. Ustaaz Jaafariitu harkate. Amata 16. Amata 16n kana amata 16n kana keessatti waan waan ajaa'ibaa guddaa tokko ji'i amata 16n kana keessatti rasuulli rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi wallaahi yaa mu'aadh innii la uhibbuka ji'in amata 16 nu cufaatuu islaaminaa keessa amma guyyaa amata 15 irraa gaa diliin nama lakkaawtii yoo malalte amata san caalaa jiraatti An amata inni jiraate sanirra umriin tiyya amata 36n. Dhodhoysuu sanis hin beeku beeku umrii tiyyaa san. 23 akka ormatti isin hin jiru adeero. Ni sodaadhu. Eh? Amata lamaan dabare lal. Yoo Mu'aadh wallaahi innii la uhibbuka yaa rasuulallah je'een waa nama ajaa'ibuu miti. Maaliif nu cufaatuu amma warri as jirru gaa Rasuula salawaatullaahi wasalaamu alayhi ni jaalannaa miti? Ni jaalatan moo hin jaalatan? Garuu irra caalaan khalqii gurbaa dardaraa kanaan wallaahi Allaahattiin sii kakadhaa aniin kun sin jaaladhaa jechuun bar hunnooti akka gurbaa shaa'iriin je'ee sani bar mallattoo inni dhiisee mallattoo inni dhiise. Khayriinis namni nama ni yaadata, sharriinis nama ni yaadata. Garuu maaliini yaadatamuu feena? Wallaahi khayrii facaastus walaa yuutuubii, walaa feesbuuk, walaa tiktook, warabbil ka'aba numa guddatti. Awoo an jamaa hin godhu tiyyaahu guddatteen sin jaa bar. Qaala Allah jechumaan guddattee monetization hin godhin malee. Beekkamtiis numa beekkamtaa bar. Garuu maali garaagarummaan ulamaa'ii rabbaaniitii fi daa'ii saadiqaatii fi nama kaanii yoo wali fidde amma fadiilati sheekh Amiin Ibroo matta'ahu Allahu bissihati wal aafiya fadiilati sheekh Abdusalaam Kadiiris fadiilati sheekh Anwar Yuusufii fi ulamaa'ii biraatillee fudhadhu beekkamtiin isiniif gaayaadha moo wasiilaadhaa yoo jetteen wasiilaadhaa sin jaan. Hin agarree? Yoo amma sheekni hawaasa keenya warra hongeen itti buute haa gargaarruu je'ee fi sheekni biraa yoo haa gargaarruu je'e callaan buutu takkaa miti kaa ta isaanii miliyeenaatiitu bu'a. Maaliif beekamtii qaban, dhugummaa qaban, hawaasni akka isaan beekuutu jira. Amma nutiifis akkas ta'uu qabdi. Wasiilaa ta'uu qabdi. Waan khayrii itti facaanu. Nama 500tu tuutu dhufee laayivii tiyya seene. Maaliin isaan barsiisa? Awoo dhiyoo tana karaa sooshaal miidiyaa irratti hin agarree anna gurbaa ustaada namticha san gaafate nin beeka an ustaada san. Sheeknillee ni beeka. Yeroo rukuu'a qabatanii sami Allahu liman hamida jedham. Maal jedhanii jennaan namtichi waan deebise hin agarree. Sheekha sami Allahu liman hamidaa jechuu dhadhabe bar. Amata meeqa salaatu jira. Shamarittii bira dhufee yeroo gaafatu maal qara'anii yeroo je'en seexee deebisuu dhadhabde. Irra hedduun dardaraa akkanaa yoon hin siin jee akkam jetta. Abbaan isaa ammoo sheekh. Eenyu maqaan kee Mahammad Sheekh Idris siin jedha. Abbaa ofii tahaa hin jenne. Laal gartee beekamtii nuti ammoo maal gooneen kaayyoo godhanneen beekamuu. Wallaahi yoo beekamte akka sheekootitti dhufee namni footoo wajji haa kaanu jee siin oo mucaan kun boo qaxarii boo paraankii qaxarii takka dalaga jeetuma si bira dabara malee hin jirtuun siin jaa. Dhugaan siin jaa malee. Aboo teenya dhiisi boo beekamtii tultullaa tana mataa tiyyarraa qabiiti. Meesii guddaa allatii taqullo saayini naa godhi ja'an malee rakkoo isaa furmaatatti ni hima. Yoo Sheekh Amiin Ibroo agartee hoo? Sheekh Abdusalaam Lammaatu Shufoo? Sheekh Anwaroo? Maarree nunnooti na qarqaari je'ee jaalalleen kiyya jettee tumatti mataa nu dhukkubsutti hin jirtu. Shufoo? Maaliif gaa? Furmaata gaa. Wallaahi nutis akkas ta'uu ni dandeenya. Rabbiitutu oofaa bara. Aboo rabbii oofaa bara. Waan bareedduu rabbiitu oofaa bara. An sheeriin ja'uu jaa bar sheekh. An takkaa sheer jeen beeku an mataan kiyya. Rabbiitu oofee deemsisa. Waan bareedduu ammas hawaasni waan takkaa hin agarre yoo isin gootan wallaahi rabbumaatu tuutu oofa. Hin agarre irra hedduu kooppii waan kaan godhee kaan godhaa bara. Fi ammas tamaayyii tana offii naa godhallee. Be student, don't be followers. Barataa ta'a hogguutuu nama jala deemtu hin tahin. Barataan maaliifi nama jala deemtuu follower irra caala ni beekta? Gorsa abbaa fadhee yoo dhagaye, ta sheekaatis yoo dhagaye, ta sheek Absalaamis yoo dhagaye, rahmata Rabbiitiin tiyyaas ammaan tan dhagayu jira. Ta sheek Anwaris, ta Ustaaz Ibnu Abbaasis yoo dhagaye, tana cufarraa fudhateetiti istaayila isaatiin dhufa. Asuma irrattin gabaabbadha. Cufa keessanuu Rabbiin isin haa gammachiisu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isiniif haa guutu. Haajaa teessan ta facaate walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi aakiratti Rabbi isin haa milkeessu. Addunyaa fi aakiratti Rabbi jiruu gaarii isin haa jiraachisu. Ulamaa'ii teenya ta as dhuftee fi ta warra Keeniyaa keessa jirtuutii fi tanuma Islaamaa cufaatuu Rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi haa kannuuf. Nu cufaafuu Rabbiin ikhlaasaa fi ittiba'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi haa kannuuf. Shamara teenya Rabbiin hijaabaan isaan haa faayu. Qaanfannaan Rabbi isaan haa faayu. Nama hamtuun isaan fadhe hamtuu san isaanitti haa deebisu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamii'il mursaliin wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Bismillaahi Rahmaani Rahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa ali Muhammad. Ijoollee yoo haasawa kaleessa jenne san taate malee homaa hin hafne. In dubbate isheen tokko jedhee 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 maaluma jedhe mee cal hin dubbate jedhee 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 takkittima keessaa nutti hin batanuma itti fayyadamna maal jedhe mee callisiin jedha bar jedhee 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 hin dubbata seete si'ati dubbate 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 takkittima keessaa nutti hin batanuma itti oolla jedhee mee cal hin dubbate bar kanan ta'in ikhwaani akkanaa miti. Bor akka har'aan jiru. Bareedduun hidhii tun gorora gaafni isiin qabachuu dadhabdu dhufaa jira. Gaarichoon ijaa tun gaafni isiin agaree dadhabdu dhufaa jira. Yoo nama komate Rabbi meeshaa kana namarraa guura. Maaltu sitti hafe bareeda kan osoo Rabbi ija fudhatee? Osoo Rabbi aqlii fudhatee? Osoo Rabbi dhukkuba wahii namatti gadi dhiisee miila tokko ka kopheen itti hin taane namarra kaayee? Tokko fayyaa tokko ka kopheen itti hin taane. Osoo hadagam wahii namatti fidee gara duraa kana miila duuba deebisee hoo? Osoo macaasii fi dhunuuba kana waan ulamaan diinan Rabbi itti nama waamee didan kana irratti nama komatee afaanuma kana tarsaasee yoo inni gurraan nama tuqe hoo? Hintalummaan namaa namatti heerumte waan biraa dhiisa. Darajaan biraa achuma haa taa'u. Hintalummaan namaa namatti heerumte kaminni ka afaan tarsa'aa sani namaan jedhani. Maaraga Rabbi nutti godhe kana tartiiba Rabbi nutti godhe kana ofirratti dagachuu hin qabnu. Kuni tola Rabbiiti. Malkiin tola Rabbiiti. Isin marti wal fakkaattan. Tokkochi keessan ammoo wal hin fakkaattan ajaa'iba Rabbiiti. Kuni kulliin halluu Rabbi isin halle. Halluu Rabbi isin halle. Sibghat Allaahi waman ahsanu min Allaahi sibgha. Halluu Rabbi isin halle. Aqliin isin halle. Malkiin isin halle. Dhaabataan isin halle. Aqli, aqli, bobbaa galaan isin halle. Horuu horachuun isin halle Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkamitti waan abbaa qabu kana waan yoo abbaan isaa kun namarraa fudhate namni irraa namaan fuune ka gabaa ambaa irra jiraatee dhaqanii mallaqaan hin bitanne kana itti safanii abbaa qabeenna hagana gahuu of komachiisan. Maal jedhan reefi? Maani kalimaan sun? Isuma yoo kontaalli afran kuni sute abdattu san jabeessi hin komachiisiniini jedha. Bar namichi awaama. Awaama bar nama diina qabuu miti. Isa galata sitti oolu ka yoo garbuu kana fixatte si sooru san jabeessi. Eenyuun nu horata jedhan? Idan Rabbii nama horatun komachiisanii? Yoo inni nama komatu eenyuun nama araarsa isaa? Subhaanallah. Walaa tahsabanna Allaha gaafilan ammaa ya'malu zaalimuun.